Gargaaru irraa galchinaa, Rabbiin nuuf haa gargaaru. Isinii warra biyyanaatiis warri ala jiruus jajjabaadhaa, yaa obboleessoo, dirmadhaa, nutti nu gargaaraadhaan isiniin ja'a. Rabbiin isin haa gargaaru. Sheekh keenya guddaa bira du'aa'ii nuuf godhaa, nuuf dhaamaa jenneeti akkasitti bira dhufne. Sheeyni keenya immoo dura tiyyaan haa eegalamtuu ja'aniiti qarshii 2000 kiishaa baasanii kannani. Allahu akbar, Allahu akbar. Yeroo amma keessa jirru magaalaa teenya, baadiyyaa teenya, jireenyinis qaalaawee akkuma isin beeytan, jimaan keenyaas akkuma gartee isinuu gartee beeytanii, namoota keenyaatiitu wa xiqqoo harka qalleeyyiin nu harkaa deebi'u jira. Silaa akkana ol baanee qilleensarraa illee hin waywaannu. Namninu bitaa laale, mirga laale, hogguu rakkatee hulaan hundi itti cufamte marxoo afatee yookiin ansoolaa afateeti gad taa'aa jechaadha. Mooraa lamaan idduun taa'eetiin afata jechuunis sadaqaa ilmaan kiyyaafii miti, haadha manaatiifii miti, haadha abbaa na dhalaniifii miti, ilmaan muslimaa jecha, ilmaan muslimaa jecha. Saniif namni ergaan tun bira geesse deeynii tana yeroo gabaabdutti akka nurraa kafalamtuuf waan Rabbiin keessa isin bira kaa'e. Horii keessan isin gaafachaa hin jirru, horii Rahmaan isin gaafachaa jirra. Ka'i biyyee tanarraa ol godhuu dubbadhu akkanaan jettaniif maqaa Rabbii isin uumeeti, maqaa Rabbii fayyaa isinii kanneeti, qabeenya kiishaa qabdan, ka akkaawuntii qabdan, ka Laaftuu miti. Waanuma jabaatteetu dhiira boochisaa, waywaanni dhiiraa boohichaa jedhan. Waywaanni dhiiraa boohicha jedhan. Miidiyaa kanarratti torbee kana hundaa'u ulamaan teenya, sheekan keenya, barsiisonni keenya madrasaa Bilaal imimmaan bira kutanii dhiiga booyaa jiran. Nutis guyyaa irraan tanaa kana sababeeffachuudhaan sagantaan akka guutuu addunyaa irratti keessattuu warroota afaan keenya kana beekan, warroota afaan keenya amantaa Islaamaa hordofan, sagantaa TV peejii garaagaraatiin, miidiyaa TV Islaamaatii fi peejii Sheekh Amiin Gaaddisa Islaamaa, akkasuma peejiilee bebbeekamoo sheekan munishidoota keenyaan sagantaan galii sassaabuudhaa inshaallah galgala kana sa'a 3 irraa eegaltee hanga sa'a 48f jechuu addaan osoo hin cinne hanga furmaanni madrasaa kanaa kaartaan isaa nu harka ga'utti asiin kaanu jedhanii sheekan keenya taa'aa isin eegaa waan jiraniif, isinis waan qabdaniin, xiqqoo qabdaniin, waan Rabbi isin laaffise madrasaa kana keessa buufachuudhaan sheekan kana akka alaa galchitan ani gamanaan isinii dhaamuu barbaada. Mee inshaallah sheekni ammallee dubbiin waa hedduu keessaa hafe firii lama isinii tuqee cal jee ani gama kiyyaan waan dhaammachuu qabu gama kiyyaan fixadhe. Share godhaan nama hundarra waliin gahaa. Waan kana Rabbi sheerii isin gootan tanallee Rabbi irratti lakkaawwachaa share godhaa jechuu guyyaa kana jechuun isin hin barbaade gara sheekha kiyyaattiin dabarsa. Asalaamu alaikum warahmatullahi gama kiyyaan. Barka Abu Ansaan kiyya har'a keessummaan sabara Sheekh Musaa dhufu jira. Sheekh Musaa dhufu jira. Sheekh akkasuma Sheekh Abdulatiif Mattaan. Mattaan, Sheekh Maxarroolee, Sheekh Yeqinillee yaamamee jira. Sheekhan keenya kan magaalaa kana keessaa Sheekh Jamal Muusaa, sheekhan nuti qabnu tokko illee hafuu hin deeman. Ministeera Raayis akkasumatti warra TV Islaamaa hafuudhaaf hin yaa'an jechuudha. Isaan hundinuu sagantaa kanarratti hirmaachuudhaaf. Har'a guyyaan guyyaa jabaadha. Nuti keessaahuu uummanni Baha Harargee kuni baay'inaan jechuu waggoon akkana jedhu keessattuu jechuu barbaadeeti. Uummata waa kennachuudhaan beekamu. Uummata gargaaruu irrattis rakkoo dhufe uummata irraa haga Rabbi laaffiseef qabeenyaan deebisuu irratti adda durummaa irratti argaman. Uummanni kun ammoo gaafa isaan namatti haajaman haajaan isaanii kun adda durummaan furamuun baay'ee barbaachisaadha. Insha Allahu ta'ala ta'arraan tanaa ta duriin waladdaa jee bara eenyu jee. Ta'arraa? Saabtuu kana jee ta duriin waladdaa akkasii akkasii har'aa ta duriin waladdaa jechuudha insha Allahu ta'ala. Ni har'a nam tokko. Har'a namni tokko namni. Saabtuu Abduu hin dhufa. Ni dhufa sana namni hafu jiru insha Allah. Shomar kot. Har'a kottaa Shomar. Isa deema. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kot kot. Gaaf garii humnaan oofdanii mudiira keenyaa kan madrasaatis kun oode fuddaan gaanaman dhiisu hogguu nama cinaa dhaabbate firraa yoo gizee waatti kanan malee. Insha Allahu ta'ala ummata keenyaa kan muslimaa galgala arraan tanaa galgala ulamaa'in teenyaa fi daa'iwoonni keenyaa iddoo garaagaraatii irra wal gahan galgalli arraa galgala seena qabeessa galgala jabaadha jennee yaadna. Duraanuu jala jala bultee ni mira waan himame san guyyaan gahee jira kan jedhu insha Allah gabaabsanii Ustaaz Umaruddin Yohaahuu Jiiraanii Yohaahuu Sheekh Umar maqaan isaa addan beekamu hundarraa immoo Jiiraanii jennaani Jiiraanii maal jette Abu Sharafuddin Ashrafuddin maqaan isaa kun dila Jiiraanii isuma Sharafuddin isuma. Umaris isuma maqaan isaa hedduudha. Saniifuu dhaamsa gabaabaa inshallah barakallahu fiik. Jala bultii uummata. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan nagaa fayyaadha. Masha Allah barakallahu fiikum. Bakki amma itti argamnu kun masgida Imaamu Ahmad kan magaalaa Harar kan madrasaan Bilaal isaan gartee hoogganamu jechuudha. Madrasaan Bilaal kadeeniin guddaan irra jirtu san harragaa namni ulamaa'ii jaalatu, namni yaamina abbaa fi dhagahu, namni yaamina obboleessaa dhagahu, namni alaan ala obboleessaa dhagahu hundi birrii takka irraa eegalee haga birrii miliyoonatti insha Allah gumaacha isinirraa barbaannaa jechuudha. Akka adada Rabbiin isin kennetiin, adada Rabbiin isin kenneetiin akka gartee madrasaa kana gad dhaabdan, dhaabbanni Islaamaa ka ijoollee itti barsiisan, ka aqiidaa ijoollee itti barsiisan. Har'aan tana masgiida Arattanya irratti sheeyni keenya Sheekh Jamaal Abdullaa Hassan madrasaa kanarraa hoggaa dubbatu, ijoolleen teessan bakka biraatitti waan biraa jetti. Bakka aqiidaa gartee aqiidaa sahihaa itti barattu madrasaa kana qabdi. Madrasaa kana ijoollee tana jalatti qabaa jee dubbatee jira jechuudha inshallah. Kanaaf madrasaan kun har'aan tana isin eeggata. Waan takkaan dalagamin inshallah hojjennee agarsiisuudha qabna. Nuti hanga madrasaan kun nurraa hisaabni isaa cufamutti banaa boqonnaa hin qabnu, banaa tetteenya inshallah. Raftanii ol kaatanis numa agartan jechuudha. Raftanii ol kaatanis numa tattaa'u nu agartan inshallah. Kanaafuu hirriiba gaarii akka nuti rafnu, barnoota gaarii akka ijoollee barsiifnu, hamilee gaarii akka qabaannu nutti godhaan isiniin jaa billahi tawfiiq. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ammallee insha Allah ta'ala daarikteerri madrasaa Bilaal Ustaaz Abdurrahmaan kunoo ustaaza mana cinaatti argaman kana. Ustaazni egaa qallaa jechuun utuma hojii tanaaf za'a 24 guutuu guyyaa takka taa'anii hin istaraayifatin jechuudha. Guyyaa takka utuunii fi silaa daarikteerri amma bare Kadir mana barumsaa garaagaraa bari hanqaan akka nama dhagaa liqimsee daarikteerri dhagaa garaa baasanii deemanii bar. Akkasii bar. Ustaazni ammoo guyyaa takka takkaa hin rafne kun amma gama isaaniitiin isin dabarsaa mee ustaaz Salaammadhaa. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillah. Salatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Warri egaa qilleensarraan daawwii tana jechuun argaa jirtan, sagalee tana dhagayaa jirtan, bakka jirtanitti nagaa fi rahmanni Rabbii isin irratti haa jiraatu jenna. Ee jechuun akkuma obboleeyyan keenya na duraas dabarsaa jiranitti har'a gaa maashaa Allah duraanuu sheekoonni gurguddaan hulaa teessan dhadha'uu teenyaa nu eegaa jedhanii deemee guyyaan san osoo hanganaan nu hafe, hanganaan nu hafe osoo jennu sa'aa tana jechuun sa'aaleen nu hafee jechaadha. Sa'aalee yookiinis jechuun qubaa harka tokkotti lakkaawamu sanumaan nu hafe sagantaa teenyaaf. Saniif warri biyya keessaa nu hordoftanis, warri biyya alaa ardii addunyaa tanaa hundarraa'uu sagantaa tana hordoftan, inshaallah namni hanga jiru ashaaraa waa lafa kaayyataa jechaadha. Maaliif haajaan tun dhufte? Ati jiraannaan haajaan tun dhufte. Warra qabritti haajamutti hin jirru. Maaliif jennaan dachii jala waan jiraniif. Isaan dubbisuun hin danda'amu, isaanii wajji haasa'uun illee hin danda'amu warra qabrii kanaa wajjin. Waan jirruu fi waan addunyaarra jirruu fi masgiinni, madrasaan, markazni hundi majlisninis isinitti haajamaa jechaadha. Rakkataalleen isinitti haajamaa. Saniif inni lammaffaan ammas deebiiti waan aaqila namaa taataniif. Aaqilli namaa waan boru isa fayyadu waan dalaguuf maraatatti hin haasofnu nuti. Akkasi bare maraataa kan amma karatti soo garre biruma kun namalee itti hin haasofnu. Fayyaa Rabbiin isinii kanne akkasumatti illee deebiiti tatti aantu waa dhabdanillee du'aa isin biraan dhabnuuf isinitti haasawaa jirra jechaadha. Nama silaa waan kana godhuuf fadhii qabu ka jechuunis harkisaalleen duwwaa du'aa isaatti haajaa qabnaa jechaadha. Ka qabu gaa ka Rabbiin bira kaa'ee akkaawuntii dhimma kanaa banamte irratti wallahi ajaa'iba arkaa jirra jechaadha. Qarshii takkaan mul'ataa jira haqiiqatan. Qarshii shaniin mul'ataa jira, 10n mul'ataa jira, 50n mul'ataa jira jechaadha. Akka miliyoon 50tti Rabbi isaaniif haa katabu. Saniif liyunfiq zuu sa'atin min sa'ati. Waman qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahullah. Namotu abbaan jechuunis Rabbiin itti ballise ballina isaarraa. Abbaan jechuun duraagaa Rabbiin itti kanne waan qaburraa gumaachuun halkan kanatti inshaallah seenaa dalaguun naafisiifis barbaachisaadha. Namni haasa'u hundi osoo ifiin goone bikka tana dhaabbate isinitti haasa'u. Tana qofa naa beeka. Hundinuu waan danda'u godhee akkuma ishee amma watar nu gartanitti kiisha isaaniitii baasanii nu rifachiisan sanitti namni isinitti haasa'u kun hundinuu waa godheeti isinitti haasawaa jira jecha. Akkasitti beeytanii waan Rabbiin keessan isinii laaffise madrasaa Bilaal baatii 2 booda akka ka isaa ta'u jechaadha. Akkasii bare yookiin kan baatii 2 booda ka maalii ta'a yoo har'aan tana carrisne ka baankii fi ka abbaa dhuunfaa sanii ta'a jechaadha. Osoo ijji teessi gartuu manni kee gurguramu shaamini biroo maal ja'an har'allee ergaa jechuunis qindeessaa jiran isin gaa ergaan isaanii dhufaa jiranii saniif shaamiin ibroo mana kana bootaa tana hambisuun ja'an yoo haga mana keenya gurgurachuu nu mudatellee itti deemnee mana kana hambisuun dirqamaa dhaamsa jabaa akkasii dhaaman amatuma akka har'aatu ilaale naannawee amata gee malee akkasiin nu hubattanii yaamicha sheeka gurguddaa ulamaa Shaamad irraa qabee Shaamad Watar irraa haga ulamaa hundaatti isin ga'e kana gurra keessan qalbii teessan banaatii nu simadhaa warri samii isin haa simatu inshaallah. Allahu akbar. Tole egaa inshallah ustaazni keenya hayyakum Allah wayyakum umrii nuuf dheeradhaa isin jecha. Mee sheekh keenya Sheekh Kadir. Yoo waan dubbattan qabaattan dubbadhaa yookiin immoo ustaaza keenya Inshallah. Ustaaza takkaa nu haa salaammatan. Saniifuu ummata keenya ka muslimaa iddoo jirtanitti rahmanni Rabbii isin haa dhaqabu isiniin jechaa, sagantaan teenya tana fakkaatti. Nuti daawaa isin goonaaf osoo hin tahin isin yaadachiisumaa fi waan duraan namuu quba qabdan san yeroon geessee jirti dammaqii jechumaaf. Inshallah, sa'aan geessee wal jala buute. Galgala kana simannaadhaaf nu hundi wal geenye, mana afuu jirraa, bakka sheeni keenya ta'an buna dhaabuu jirra ani jechuudha. Shunkurtaan ciruu jira hiraataaf jechuu, ani lafa abbaa lafaati. Saniifuu hiraatan godhu jira. Shee Musaadhaa fi hojjaa dhaabuu jira. Bunan dhaabuu jira Shee Musaa fi bakka inni dhufutti. Saniifuu hiraata godhu jira, irbaata jechuudha. Saniifuu ani gama kiyyaan keessummaa hiraataa fi dhugaatiidhaan simachuu jira. Isinis waan ulamaa'iin teenya galgala isin ja'an, waan daa'iin keenya iddoo garaagaraa irraa dhufanii galgala isin ja'an, isinis waan isaaniin simattan isinitu beekaa jechuu. San isaanii yaada ibsata. Galgala nu hundinuu ulamaa'ii teenya dhaamsa bareedan haa simannu isinin ja'a. Nuti gama kiyyaan naafi Abu Ansaar abbaan arraan tana sabbaan sagantaa jechuudha kan peejii tana, Abu Ansaar keenya, akkasumatti obboleessa kiyya Ibrahim illeen nuti buna godhuuf as dhufu. Buna guuniif hin jiru dhiifama gaa. Maaliif keessummoota warra masjid asiiti waan ta'eef, nuti warra Bilaal, nuti warra madrasaa Bilaal waan ta'eef, keessummoota gaggeessuu, iraata waa hundaan jechuu zigijjitii taanee qophii jirra. Saniifuu keessummoonni keenya yogguu dhufan qullaa akka hin galle jechuu, gama keenyaan gama hundaanuu akka isaan kiisha guuttatanii gammadanii nuu galan godhuu qabna. Madrasaan Bilaal hayyama keenyaan osoo hin ta'in hayyama Rabbiitiin deeyniin isaanii kafalamti. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Tole ustaaza. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. أولا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan kiyya Islaamaa, akkuma dhagayaa jirtan dhaamsa akkuma darbiraa jiru san dhaamsi haariyaa miti. Dhaamsi guyyaa kana sheekni keenya khutbaa irra kan bichaan ni ga'a. Maal jedhan sheekni keenya? ولا تكونوا كمن نام عن يوم عرفة. Hin ta'inaa akka nama guyyaa Arafaa Arafa dirree Arafaa dhaabbachuu irraa rafe hin ta'inaadha. نعم، الحج عرفة كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم، الحج عرفة jedha rasuuli Rabbi. Kanaaf khayrii keessatti wal dorgomaa malee akka nama guyyaa san rafee hin ta'inaadha. Wanni ta'uu deemtu takka ni taati. Obboleessa kiyya Asmaanuu warra keessatti hirmaate anaaf isis haa taasisuun isin jaa. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Tole, inshallah sagantaan gaa keenya kan peejii Ustaaz Abu Ansaarin isinii dabraa jiruu fi kan ammallee Ibrahim Abdallah jala dabraa jiru ammaaf asirra goolamnaa. Galgalaaf فاستعدوا, qophaa'an isinin jaa. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.